jannata laadhuufi. Soomtee si argachuuf utuu buutee baatuu, du'aa isiif dhiyeessuuf utuu kuftee kaatuu, nyaataa fi dhugaatii hadiisaan dagattee, jiruu duuniyaarraa sagalee keen lagattee, utuu siif gugguuftuu shiraaf shirqii gattee, guyyaa tokko miirri koo dadammaqxe sabrii ishee dhidhimsitee, dingata gorora koo dhungoodhaan liqimsitee. Garuu ishee honomaan goone natu ishee fuudhe qalbii, jannata isheen dhoowwatiin adaraa kee yaa Rabbii. Dhagaheera jiruu dhiistee na yaaduu kee, gurjaaf abjuun nagaa duukee, qalbii kee irraa na feetee na dhabdeef akka rifattu, gaaddidduu kee na seetee na qabuuf akka rifattu. Eeruun danuu nagaheera ala kee hundaa dhagaheera. Baatee ogaltu yaadannoo koon dura maciirraa akka of keessu, deemuuf yaaddee akka dhaabbattu, jaajjuudhaaf akka teessu. Jiruun bitaa sitti galee filannoo tokko akka dhabde, injiraadhaan isa malee jettee naaf akka lallabde. Sosochii kee guyyaa guyyaa daandii koo irratti ana simuun, xiqqaaf guddaa namni biyyaa yeroo maraa anatti himu. Maal godharee garuun ta'u, reeffa awwaala dhiigeen ka'u. Anaaf ati kana booda yaadannoo keenya isa darbeen guyyuu qalbiituu dhabnu, garuu dirree jaalalaatti carraa waliin taphachuun qabnu. Kanaafi qalbii kan dhabnu. Hey! Hiree jiruu kee sarbuuf namichi bulee ka'ee xurii kee qofa laalu, qulqullummaa kee arguuf kishaafa isaa jijjiiree si mil'achuu haa yaalu. Yookiin qaroo ija isaa ogeessa bira deemee tiraakomaa laalchisu, yoo akkan hin taane garuu daandii jiruu kee irratti si ilaaluu adiisu. Ati immoo gorsoota 100 inni siif kenne keessa gaariin tokko erga hin jirre, waan qabdetti jabaadhuuf faallaa isaan itti muddi malee hin gadhiisiin dirree. Yaada 100 siif kennee waan dansaa tokko dhibuun wanta hojjette martuu gaarii ta'uu agarsiisa. Haada naaftuun butamtee akka tingatan tarreef gufuu jiruu kee duraa xiiqiidhaan si arsiisa. Kanaaf jabaadhu, abshir. Dhugaan jirtu kana. Ifa ilaaluudhaaf dukkanni xiqqoon ishee jiraachuun dirqama. Yoo dukkanni hin jirre ifni ifa keessatti ifaan haguugamee mul'achuu dhorkama. Dammana muuxachuuf ilkee kaannisaa obsuun filannoo isa dhumaati. Daandii dheeraa imaluuf jalqaba tarkaanfachuun hiree dhala namaati. Ammoo akkuma ifa arguuf dukkanni barbaachisu, kaannisaan iddamuunis damma nama nyaachisu. Daandii jireenyaa irrattis danqaraan mudatu guca milkii baata. Rakkinniif dhiphinni dabaree wal furee qannoof qananiitti geessee nama laata. Argitee? Simmintoo qullaarra mar'ummaan maratee isa gabuu ciisu, ganna yandoo keessa bona aduun gubatee isa qaama isaa ilaaluun nama rifachiisu. Beela'ee dheebotee isa lubbuu isaatiif wabii tokko hin qabne, balaan biyyaaf dhufus kan dursee sargatu isa biyyi hin qaqqabne. Argitee? Warra akeeka uumaan gaafuma uumamanii qaamaan quuta'anii, namaan teessifamaa namaan ol ka'anii, fiiganiituun quufiin sirnakkoon jireenyaa balaa tasaa harkistee, karooraaf galma isaanii warra dhibeen hanqiste, warra carraan hambiste. Argitee? Argitee? Gadameessi hiree miciree hedduu deessi, kaan biyyee baachistee, kaan samiirra keessi. Hireen namaaf tollaan qolloo gurguranii duuniyaa bitatu, hireen dabnaan garuu ofiyyuu nuffanii lubbuu ofii tokkittii bineensatti gatu. Gaafa irra naanna'ee nama hundaa firu geengoon hiree baatu, hundaan ga'a malee hundaaf gaariin laatu. Sababuma kanaaf jiruun dhala namaas kan ishee wal caaltu, utuu dilbiin hiree hundaaf wal qixxaatee iji nama kamuu harka namaan laaltu.